قال لك أعوذ بالله من الشيطان. سيس بكار لا يدور كبر. ما شاء الله تبارك الله قدي. لا طهير نباجو سارق. አቤት እንግዲህ ሀገራችን በጣም ደስ ይላል። ማሻአላ ተባረከላ። እንደዚህ ካይነ ቦታ ስታስታውሱ ወላሂ ከምንም ወደኛ እንግዲህ እዚህ ላይ ኧረ ተው ዋው ያሚት ለብስ ደምብኛለክ ጀመር ተራም ወይ የሆነክ አረ ጀመር ልቀቅ ትለቃለህ ልቀቅ Duratti malee yeroo hundumaa gara duuba laaluun hafe gonkumaa harkaan qabanneerraa ifa caalamaa gaddeemuun hin jiru yoomuu oolumaa. Ati gamsana iddoo jala deemurtuuf waan birisitti hin kennuun jedhee nama biriin isa dhawwadhu kana yoon isa dhawwadhe maaltu narra jira? Booti amrii hin dhageessu jecha dhufamma booti. Meera keessa dobboleetti. Ani intala meedha geeffadhu jaarsi kee wanni naddoon qabu jedhee himuuf waan biraati fi miti bar naddoon nama naddoo qabu feetu kanaaf naddoon qabu jedhee himaami. Maalin beekan waansa jenne. Kanuma wanni biraa maali maa waan saabarraa guuraa jira isillee kanumaa fi mabas jaartiin nama jaarsa qabu nama gartee sheeyxaana bar wanni sheeyxaanni kun waan ijaarameen fedhu waan diigame fedhan. Ani mun qabu jettee nadda. Ani fakkeenya filaa mana qaba jaartii gaarii qaba jedhee yoo inni hime sheeyxaana walitti hin deeman si galaami laa jechuudha inni karaa sheeyxaana deemu akkas ati sheeyxaana waliin hin gargaariniiti waan akkanaa irraan dhagahini usii jaarsa kee abaabbaladhu jiraadhu ati waan akkanaa irraan dhagahinati abbaan fedhoo sitti irraan fuudhin. Inni niitiin qabu jihaasa kun inni kaan keessaan hin jiru namni naan jaa jechuutu ustaazarraan tahin bas namuu keenya kun akkanedhaan wanni kijiba. Kuni waa'ee ni kaa'atii miti kuni waa'ee kijibaati inni kijibu jira malee waa'ee jaartiitii miti inni bar kijibaa jira osoo qabu ni'imaa waakkataa jira kun bas ni'imaa waakkatuun hin tahuudha malee waa'ee ni kaa'atii miti. Tayyib amma isa birriidhaa hunda ana biratti hin shaggaramtu malee an birriin dalagsittiin kennu jeen hin jira jechuu amma lee dhala walirraa hin qabnu amma gaafa dhalli argamuudha birrisittiin kennu hin jeen waan isa dhawwadde maaltu narra jira jechuu barbaadeeti. Ani wallahi gaafa jaarsaa jaartiin birrii wal dhooggattu homaa sanin qaraaneen ole gaafsanan. Baaba sanin qaraaneen. Dhugootti maastaa. Ayyaa taale bakka galatooma kanumaan qaba. Salaam alaikum. Wallahi daraka ustaazni wala. Ayyaa kalla. Warritaan. Salaam alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam sheek fayyaadha? Baaba sanin qaraaneen. Jirra alhamdulillah rabbil alamin. Nagaa akkam jirta? Jirra beebee kiyya. Gaafii isin gaafadhu moo? Inshallah. Amma waan biliseen isin gaafatterraa nikaanarraa qabaa isin hin jette abbaan mana isii. Isin waan jaalala isii deebistaniif malee. Yaa ustaaza achi bu'uura abbatu jettanii gaafa sadani ol achi oolle mana oolee qaraane jettaniin. Gudi baabare. Ajaa'ibaati. Bilisee maali gaafii kan deemu Gaafii isin gaafatte. Hukmi shari'aatti isin gaafatte nikaanarraa qabaa isin hin jette. Isin gorsa gorsitaniif malee waan shari'aan deebifneef. Biliseen tami. Ana. Biliseen tami oo maal jette gaafiin? Laa Maal jette mixayyoodhaan. gaafiin isi? Gaafii mixayyoodhaan. Bilisee jalleen? Ishi. Gaafin isin Dubbalee roomtichi maal jette biliseen obboleessa? Gaafin isin gaafatte bilisi kiyya nikaanarraa qabaa jette.
Naan bilbiluu isiniin jette. Nikaa qabaayee. Naan bilbiluu isiniin jette. Isiniin jennaan inni yoo isin bilbiliin ati maan bilbillee fi ati maa gara kendeeffannee jettaniin nasihaa gootaniif. Ambar waan Nasihaa miti kun shari'aadha. La waan badii jechaa fi miti. La shari'aadha kun shari'a. Yoo jaarsi nasihaa miti leenca kiyya kun yoo jaarsi namaan bilbile jaartiif bilbilaaf. Amma isin maal jettaniin ka walittuuyyuu isiniin dhufnee jettaniin isin walittuuyyuu dhufnee jettaniin walittuun kun jarri kun qunnamtiyyuu qabu bar. Maarree nikaa irraa qabaami? Nikaa irraa qaba malee qunnamtiin qaban. Nikaa qaba. Hukmiin isaa maal ta'a? Nikaa irraa qabaate halaala isiit. Laa sanin jenne Bilbiltee gaafatti maal jaarsi. Hukumiin kanuma ka hukumiin biraan jiru yoo jaarsi bilbiluu fi dhabe jaarsi kiyya maal ta'ee rakkoon isaa maali jettee bilbiltee soyti. Yoo inni fedhii irraan qabaatinoo. Barsu waan biraati bar waan gahii baanaa soofnu kaanu amma jaarsa dhabde soqitti jirra malee yoo soqanii dhabansu waan biraati bar mucayyoon fedhiin irraan qabu hin jenne bar. طيب تعمري في طيب خلاص فنجت لمدة تعمري في فكينا ملكا كياف نبر بادا جت ملكا كيا يو يسين ارجيني مال تنر جرا يسين جت ملكا كيا يو يسان كنينيت أنا كداجي ملك مو أرجتني ملكا يسي كنا كيسا يسين رلهم بيكون داجي يسين جرا أنا كداجي ملكا يسي كنا نمني أرجتني داي فيسي كنا كيسا داي فيسي كنا كيسا نمني حقا بونجرو isii malee argitanii feetuun kennitii fi feetuun dhoggatti fatwaa dhageeffadhe argitanii waan mudarrisoota qaraasiif isii mudarrisaa inni immoo argitanii na mallaqa keena kenne yoo jedheeni feetuu yoo kennitee fedhii ufiitii yoo kennitee malee dirqaman qabduu jecha jira mallaqa ofii kan argitanii mana ufiitii kennu dayfa isii naftachiisa nafitachiisa dayfeesiitira namni tokko haqan qabu jedhan dayfeesiitira namni tokko haqan qabu feetu abbaa feetii kennitii feetuun dhooggattii jechuu jira jedhanii fatwaa godhan kana waan ta'eef ergitanii kana waan ta'eef namni tokko fedhii isiitiin abbaa mana ofiitii yoo isiin gargaarte homaa rakkoon qabuu jedhan yoo hin kennin wanni waa'uu irra jiranii jecha jira waan akkanaa kana. Akkas ustaazonni mee dhageeffadha. Ustaazonni ujoollee in dabala dhageeffadha. Ustaazonni ujoolleen shamaraa jaarsa keessanitti sumuniin ergina jedhanii daawaa godhani dubbituun galiniifi walaa ish biznasiin beekan. Ayyi ustaaza dhageeffadha. Ayyi ustaaza yoo dubbiin fakkeenyaaf jaarsa keessatti sumuniin ergin ka jedhee daawaa godhu taate maalii duniyaan hin galleef biznasii duniyaa. Fuulduratti malee yeroo hundumaa gara duubaa laaluun hafe gonkumaa harkaan qabanneerraa ifa caalamaa gad deemuun hin jiru yoomuu oolumaa.